Yaa Rabbi si dhuunfatee aangoo samiifi gabrootan kee wal dhabee bahee achiifi wal jaalachiisi qalbii godhita nyaattu wajjii diinkatanuu kannitee. Diinkananuu kannitee irra walii nu galchii. Anu abdoosh ta'e maal ka biraa barbaaddan? Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أما سر ابني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukami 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 yai dukami dukami warri dukam, ummanni keenya, ummanni jaalalaa, ummanni amantii fi if jalaan deemu, ka if jalaan dhiifne, bakkuma takkatti illee akkuma jirtan kanatti Harargee urgooytan, baganaa jiraattan. Irra deebi'a, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akka sheeyni reefu jeesan, Harargeen takbiirtaan beekamtii jee, akkasuma takbiirtaan beekamtan, jaalalaan beekamtan. Harargee qofaa mi, gaanam hedduu as jira. Hundi keessanuu irra deebii ammas, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ummata qubatee qubsiisu Rabbi isin godhe, alhamdulillah. Yaame as qubattanii, akka qubattanitti biyya tanatti dura osoo ifi gad hin taa'in masjida gad dhaabdanii, diin gad dhaabdanii, madrasaa dhaabdanii, lubbuu teeysan diiniif kennitanii, teeysan dura diin dabarsitanii, akkana jiraachuu kana nama biraa hundaaf fakkii taatan. Warri Dukaam, warri Dukaam qofaami, warri naannoo kana hunda qubattan hundi, warri jalaa dhuftan san seenaa gaarii dalaytan, seenaa ajaa'ibaa dalaytan, seenaa irraanfatamuu hin qabne ta kitaabaan barraa'uu qabdu. Waan akkasii dalaytan, waan ajaa'ibaa dalaytan. Rabbi isin irraa haa jaalatu, Rabbi isin haa gargaaru, waa hunda Rabbi isin haa gargaaru. Warra naannoo teessanii kana hunda isinitti haa jijjiiruun isiniin jee, isinitti haa jijjiiru, isin haa fakkeessu, isin haa fakkeessu. Arra baga wal garre. Dukaami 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 dukaami, arra qofaa miti, ganaallee nu yaami, ganaallee nu yaami, ganaallee nu yaami, ganaallee nu yaami. Arra qofaa miti, warra qofaa miti, ganaallee nu yaami. Yaa Rabbi si dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabrootan kee wal dhabe bahee achii fi achi, wal jaalachiisi qalbii godhite nyaattu wajji, diin kana nuu kennite, irraan walii nu galchi, irraan walii nu galchi, diin kana nuu kennite, irraan walii nu galchi, irraan walii nu galchi. Salaamullahi alaykum antum yaa ikhwaani, qalbiin nu buute michihin dhiiroo jira dawaani ni jira, waan dhabamu yoo ni barbaaddatanii waan biraatiimi Qur'aan hangaana isin maal jettanii, irra walii nu galchi, waan biraatiimi Qur'aan hangaana isin maal jettanii, irra walii nu galchi. Namuuna beeka jee tanuma isaa hafarsaa ifi fakkeeyse, hukmii kitaaba isaa maxxansaa ifi wallaale malee qaba isaan baana qarsaa, harkuma keeysan jira dawaa fuudhaa liqimsaa, irra walii nu galchi, harkuma keeysan jira dawaa fuudhaa liqimsaa, irra walii nu galchi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.